Harkaa baase. Silaa amma qulqullaa'uu baate guyyaa tokko harkaan baatu beekadhu. Harkaan boo'ee. Eh? Harkaan boo'ee. Alhamdulillah rabbil alamin ati qommatee akkan deemneen siidhaa maadara. Akka gartee na hojii fi baar malee nama gartee na hojii yoo ta'e malee. Si qabna yani isaan san hunda facaasee rabbiin ka dandeettii isaatiin harka na baase. Siraan gartee mana baaritti deebi'u kan yaadaa qabaadhu taate qalbii tiyya keessa wanti keessa jiraattu taate jarri sun narraa anaa beeka. Malee akka kophaatti gadi hin baane, akka kophaatti hin deemne. Jarree kophaatti deemte seera dalagu jira, seera dalagu jira. Si qabanii jechuun si qabanii sillee hin dhiisan. Akka bahar godhan san daran godhan si godhan beekadhu. Ganda isaan hin beekne dhaga'ee kan mana keessatti guyyaa sanuu mana ta'e. Ergo aara nama qabatte taa'u hin Isaa deemu. dhugaadha. Karaa ifi shayxaana taate jinnii taa'ee karaa malee gartee wajji jireenya ilma namaa jibbuudhaaf jaarsaa fi jaartii akkatti isaan adda kutan godhuudhaaf. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawwattootaaf hordoftoota keenya qaalii gaggaarii kan biyya keessaa, kan biyya alaa, kan fagoo, kan dhiyoo. Salaamanni keenya kan irraa burqee bakka jirtanii balali'ee isin bira haa gootin jecha arra maal qabattee dhufte jechuun kan noolamu kun arra akkuma agartanitti obbo Kadiiriin yaa arra obbo Kadiiriin siin jaa obbo Kadiir. Mee salaamata gaafadhu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh hordoftoota daawwattoota keenya. Arra diineen maaliin dhufte egaa diineen sumarraa hin baasa. Galatoomii horii wuli Kadiir kiyya duraan dursee siin galatoomfachuu barbaada. Rabbii gadi siin galatoomfachuu barbaada. Maaliif rabbiin ibsi beeksisee seelee ibsi yaadachiisee seelee karaa jallinirra jirturraa seelee karaa diinirratti as deebi'uu keetiif hedduu takkaan si galatoomfadha. Akkaan je'ee miti akkaan yaadee miti. Beek gaa ilmi namaa kun ni dogongora waan ilma namaa ta'eef ni dogongora. Hedduu takkaan si dogongore maaliif ani dheengadallee waniin jechaa ture daawwattootaaf hordoftoota keenya Khadiir beekaati ammallee filimaaf deema malee seelee wanni amma miidiyaa irra ol bahee seelee ambaartiin balleessiyee miidiyaa irra taa'ee haasa'uuf seelee ammallee filimaaf deema malee ani guyyaa inni mana baarii deebi'ee seelee baarii fi haadha Hamzaa dhiifama gaafate guyyaa saniin amanaan isiniin jechaa ture. Arrammoon alhamdulillah baa Khadiir seelee as deebi'ee baar haadha Hamzaatii fi abbaa Hamzaa bira dhufee anaa balleessee dhiifama naa godhaa jee miila isaan irra kufee akkasuma isaanilleen nuu si balleessee malee ati sitti hin balleessine jedhanii akkasi dhiifama wal gaafatanii haa galatoomanii horanii haa bulanii obbo Kadiir kiyyaa kanaafuu wallaahi hedduu akkaan si galatoomfadha hedduu akkaan waan si khalxameef seelee dhiifama si gaafachuuf daawwattoota hordoftoota duratti maaliif hedduu akkaan miira addaa keessa galee maaliif ilmi namaa kun gaa siistamaan ammaa hoo ayilii itti deekaa seelee isaan kana harkaa bahe ammaas gaa ammaas yaada jijjiireetiin seelee yaada jijjiireetiin akka isaan kana ifaamansiisee seelee hojii hojumaa duraan itti jiru sanarraatti irra deebi'aa karaa buufadhee yaada jedhu qaba yaa jeetiin yaadee ture ammoon if deebistee qulqullooytee obboleessa kee baar bira deebitee seelee isa bira jiraachuu keetiif hedduu takkaan si galatoomfadha. Anilleen akkasumatti dhiifama akkanaa gootuun daawwattoota hordoftoota duratti seelee si as yaamee si gaafadheen. Dhugaa keetti ilmi namaa namni hin dogoggorre hin jiru. Dogoggorri tokko nama jira beeka. Dogoggortee badii keessa seenuun numa jirti abbummaan badaa'u. Ammoo waan badiitti jirtu sun irraa if harkuunis yoo irraa if harkuu dadhabde namni hojii jirtu karaa sirrii hin jirtu jee karaa si deebisuunis uumama jiraati. Dhugaa keeti. Nuti bakka namni nu hojii jirus nu dadhabee bakka hunda harkaa baaneeti. Har'a rabbiin harka keessan isin fide nu fidee harka keessan rabbiin gartee miti if nu garsiise beeka. Galatoomi. Kanumaa'u ana asumaa'u gartee yaada akka ati jette kanatti uuma akkasiitu yaadeetu hin beeku. Karaa kanarra eegaan mana kana taraa lama qabamee as mana kanaan dhufe gartee miti. Ganaa isaan sanii hojii wal harkee isaan sanii hojii walitti deebi'aa jeenuma guyyaan deemu. Galatoomi ammallee rabbi si haa ajeessu. Kanaafuu. Khadiir kiyya aan amma dura guyyaa baafattisanii maal isin jee Khadiir magaalaa tana keessa waliin jirra. Baar ammoon seenee waan takka wanni isin irraa balleesse hin jiru. Nagayaan ilmaan isaatti carraaqqachaa jira. Wanni isin ooftan kun waan karaa sirriitii miti. Seelee amma nuti deemnee isin barbaannu akkuma baafattetti seelee nagaya yoo barbaadde seelee miila keetiin amma jaartiin ajjaashiin na baafachiisa osoo hin taane jaartiin ajjaash bira taa'eetiin dhaadadhaaf osoo hin taane seelee arrallee mana sanarraa bahe waan hin fedheen dalagaa jechuu osoo hin taane Khadiir arrallee borullee taanaan ani wanni inni sii dhaamaa ture yeroo dheeraaf yeroo dheeraas wanni inni sii dhaamaa ture Khadiir nagee keetiin osoo oolteen bulle osoo barbaannee nuti siin qabne seelee miila keetiin mana baarii deebi'i nu wajjin wal faami jireenya nagayaa jiraadhu si jechaa ture seelee kana keessatti immoo ati seelee eega baatellee hammeenya sana osoo hin dalagin seelee qabamtee mana kana deebitee mana kana keessatti illee agarte gaa waan takka akka jarri san baar godhe san nuti gaa wayisi goone. Wanti tokko guddoon tokko wanti inni sodaadhee bee. Namni kun beeka akka tokko ta'e tokko hin ta'u beeka. Dhugaa keeti. Rabbiin dandeettii qabaa miti haa. Ana hamaa godhee baar gaarii godhee baar isinis baar birachi kuttanii baarirra Hamaa taane. hamaa taatanii ana wanti guddoon tokko wanti sodaadde asii bee maaliif namni walirra jira jiraa miti. Baar akkana makiinaa baar caccabsanii yaanii hoggaa isiniis qaala jirtanii hoggaa alaa dhuftan. Balloo daran akka ati na jirjirtuun beekaatillee. Kanuma dhufee gartee diineen maan sunuu harkana babbaasee maaliif anumatti maalumaaf dilii seenaa'u anarraa gartee miti dilii maal seenaa yeetinan taraa sana harkummaa isaa kanaa wadiirraa oolu jechumaafin ka'ee asii baafadhe malee mana baarirraa badee achiin alatti hafuufi miti. Ittillee yaadne waan akkanaallee beetiin akkanatti achitti hafa jeellee. Alhamdulillah. Anilleen akkaan ol ba'ee wanti inni viidiyoo tokkotti isin wanti inni mareef maali silaa danda'e hanga gartee baar mana galuu taa'ee afachuu dadhabbiidhaafin gartee miti deebitanii akka isinis nan barbaanne jechuudhaafin viidiyoo san mare malee silaa viidiyoo san sababni itti viidiyoo san mare irratti deebi'anii isaanummaan sunuu kan jirnu jalaa garagalee yaada jiruun na barbaadanii si qabna yaanii anuma akka gartee duraanis dhokadhee taa'utti hin jiraa isaanuma sanii bakka isaanii ijoollee dhagarreen dhagayyee magaalaa irraa moggaa ba'ee taa'u jira. Akkumaan biqaalaa argabbeen irratti utaalanii nama garee hodduran deemmatanii beeka. Si qabna yaanii isaan san hunda facaasee rabbiin kan dandeettii isaatiin harka na baase. Siraan gartee mana baaritti deebi'u kan yaadaa qabaadhu taate qalbii tiyya keessa wanti keessa jiraattu taate jarri sun narraa anaa beeka. Nama afur moo shani. Amma taa'ee rabbiin isaan san harkaa nan baasu. Dhugaa keeti. Yoo an bookkanaa miti karaa kan gara gala jeete karaa afaaniin gartee miti isaan biratti achi hafuu waan wallaalee jechuuf hin jee. Wanti inni gartee dura fiigee baafadheef dhagaadhaan isaan hunda gartee dhagaan caccabsee duraa baafadhee araba hundarra dhagaan bu'uun dhabu. Iji guduunfadheetiin aaree dhagaadhaan. Jechi rooba jiru ammas. Naasuu keessa. Jara san gartee miti rabbiin jara sanii hojii eega guyyaa gartee as taa'ee balloon aamaqee irra dawwalee baar kana gad dhiiftan moo gad hin dhiiftan yoo baar gad dhiisuu baattan jeetiin Guyyaa asitti qabnee isin filatan. Itti dawwale guyyaa akkasitti asin as baaftanii akkasi kaarabaa hunda rakkabdan san kan Baarraa gad dhiiftan moo gad dhiiftanii jettan wallaan booti maaliif dhiiraa dhiirtee obsa qabdi waa meeqa keessa dabartee maaree taati yaa maqayin Si hanjame. Natti hanjamee maali sirraa akka isaatiin sii fi bal'oo isin ajjeeftan. Dhugaa keeti. Fatiyaan mana kana keessa sababa haa jiraattu. Haa galatomtu fatiyaan. Fatiyaalleen haa galatoomtu rabbi urmii haa dheeressu jecha jechaadha rabbi urmii isii haa dheeresse. Oolumaa rabbi haa dheeressu wallahi isaan lamaanuu. Siraa isin nu gidduu jiraachuu baatte isin siraa gartee ifiifillee harka keessan balleessanii nasbeeti jettillee taphattanii anilleen siraa namni tokko tokkorra wayyaa ta'ee namni tokko yoo isa kasitu taate tokkorraa si qabu namni siraa akka baarsan ta'e siraa abba baara siraangii abbaan dhimmaa sunu qiyaasa siraa isin oogutanii keessatti Silaa natti buutan san baar baar hanga qiyaasa keessan san natti hin buune sanuu waan kutte naa sanuu garuu waa hundaafuu dhiifamni harabbiiti dhiifama haa. Khadiir kiyya dhiifama obboleessa kiyya anaa si balleesse akka aaranii yoo darban beektaa muka awaashii san dhabanii seenee galatoomii horii bulii dhiifama yaa godhuu keetiif garaa irraa immoo rabbii si harka. Garaa kee rabbumaan argaa kanuma dura bar dhiifama kan rabbi jechaa fin saamaa'eef Galatoomii. hanga isaan harkaan abbu'anillee Osomaan isin bira hin gahin dura gartee qalbuma keenya keessa fexadhe. Galatoomi rabbi umurii Abdullee rabbi siyaa kennu. Maali wanti silaa osoo nan karaa sirrii jiraadhee karaa sirrii sana irratti hawa waliin buunu taate ergo aara nama qabattee taa'u hin Isaa dhugaadha. Karaa ifi shayxaana taate jinnii taa'ee karaa malee gartee wajji jireenya ilma namaa jibbuudhaaf jaarsaaf jaartii akkatti isaan adda kutan godhuudhaaf anaa karaarra hin jirre Anaa karaa irra hin jirre gartee miti deebi'ee karaa kanarra maa naa loltanii jee isinitti aaruun kiyya ifumaafuu badii keessa seenuudha akka kiyyatti. Galatoomi wallahi Khadiir kiyya maaliif ni beektaa namni tokko namni rabbillee namaaf araarama namni belleessee tolchuu beeku namni tolchuu beeku haa belleessu jette Oromoon alhamdulillahi rabbil aalamiin rabbiif galata galchina atillee ibsi beeksisee ummata zaalima kana jalaa si galee obboleessa kee baariif yaaddee Ammaas atumaa lubbuu tee tanaaf si galee arra addunyaa tan hangaan irra jiraadhu hin beeku maallaqa haraam kanaan si galee hanga yoomiin jiraadhaa eega boru du'aan eeggata qabrii kophaa kiyyaan ciisaa jettee kanumaa beektee karaarraa deebi'uu keetiif hedduu takka alhamdulillaahi baga rabbiin karaarraa si deebisee ammallee jechaan jechaa siin waniin si jechuu barbaadu Khadiir keenya. Takutte hundoodhaa taaftee guddoo dheette Oromoon. Dhugaa. Seelee kanaafuu takutte galaanni haa kutuuni. Amma booda ati jechuun obboleessa keenya, qaama keenya seelee. Dhugaa keeti. Jarri sagaggaalummaa dalaguun, ummanni haraamiin kun seeleenni, ummanni salaabiin, ummanni dayyusoonni, ummanni saanaatti nyaata dhudaanu seelee kuni arrarraa arraas ta'ee boruus ta'ee miila kee jala jiran malee seelee waan takka waan sirraa si godhuu dandeessu takka Waa illee hin takka jiru. waa takka hin godhan kanaayyee waa takka Kanaafuu mataa gadi lukkuurraa ilaa hanga lubbutti seelee nuti si waliin jirra, si waliin dhaabbanna. Akkuma obboleessa keenya baariif seelee dhaabbachaa turre sanitti, isin adawwii isaa taatanii isarraa isin eegu turre sanitti, ammallee ati as deebitee nu wajjin obboleeyyan taate seelee jara san yoomiyyuu taanaan arraas ta'e boruus ta'e seelee karta kara isaan dhufanii su'uu dandeessa kan hin jiru. Atii fi Maammadillee seelee bobaa baar tokko asiin jira, tokko asiin jira seelee, inshaallah. Hanga lubbuudhaan jiru. Inshaallah. Ganaa baarii hojii jiraachuu. Baarii hojii jiraattan inshaallah nuti illee isin hojii jira, isin bira jirra. Waan takka illee hin taatan, waan takka illee isin godhan. Waan takka uummanni illee san seelee rabbiin beeke nama. Isaanuma san as deebisuu barre. Inshaallah rabbii As deebifne wajjin isaanuma namni rabbii wajji jiru yoomiyyuu taanaan seelee ilmi namaa waan fedhe maal magaalaan tun guutuun, aalamni kun guutuun irratti hin duulle wanta godhuu hin danda'an. Kanaafuu Baar Sufiyaan jechuun abbaan Hamzaa, haati Hamzaa, isaan lamaanuu nama kabajootoo, nama kabajamoodha, nama miskiinaaf yaadu malee nama takkaa sharrii namatti hin yaadne. Kanaafuu insha Allah bi'idhnillah akkuma ati karaa si garsiisee karaa isaa si as deebisa kanatti, insha Allah warra hafe kanallee, warra zaalimoota keessaafuu namni guddaan bofni afaa jala selee mujirimni guddaan selee amma qeessani. Amma qee jechuun nama baari dhiyaatee maalummaa baarbaree harka baar nyaatee wajjin dhugee wajjin nyaatee waan takkallee guyyaa tokkollee kan baarraa waan takka hin dhabin as deebi'ee maallaqa haraamii jecha obboleessa isaa baar irratti seelee waan hedduu waan kana cufa dalagaa jira. Kanaaf ammallee taanaan insha Allah haqni baar seelee suuta suuta bahaa jira insha Allah. Ni baha, ni Ammallee baha. seelee warra jiruu fi Haqa warra isaa isaan karaa booda jiru hojjetee Rabbi baasa. Rabbi haa baasuufi. Kanaafuu atii fi Maammadis arraa eegaltanii, durumarraa eegaltanii hanga nu jala as deebisan. Kanaaf isaan kun ammaan booda insha Allah ijattu si arkuun ta'anii isaanuma sanuu rabbiin nu harkatti haa deebisu. Waan kana goonaa, waan san goonaa sin jennu. Khadiir kiyya, galatoomi, horii buli. Ati nama jaalatamaa, nama kabajamaa, nama daawwattoonni illee seeree Khadiir san akka gaaritti baar fi qabii, mucaa san miskiinaa, mucaa san osoo ati jirtu, osoo isin jirtanii akka mucaa san hin miine jaanii seeree daawwattoonni hedduu baar komentii baar jala barreessaa jiranii. Akkasumatti daawwattoota fi hordoftoota keenya, akkuma baar cinaa dhaabbannee halkanii guyyaa isa obboleessa keenya gaachana isaa taanee fi adawii diinaa harkaa baasnee isaa waliin jirrutti, ammallee Khadiir ammaas ta'e boruus ta'e seenee bobaa keenya jala seenee jira. Insha Allah isa kana ummata adawii kana irraa ittisuuf seenee waadaa isinii galla. Daawwattoota fi hordoftoota keenya, Khadiir keenya, dhiifama naa godhi. Dhiifamni kan rabbiitti haybii kiyya seenee rabbi jecha dhiifama naa godhi. An fagoon bara fitadhee dhufee fitadhee tumaan asitti hoggaan mana kana. Alhamdulillah, baga rabbi qulqullaa'ee deebi'ee. Isaallee Rabbi ganaallee nu waan akkasii nama waliin deebisee horee bulu rabbi nu haa godhu. Galatoomii. Yeroo dheertu jira, rabbi nu haa godhu. Horii bulii insha Allah. Daawwattoota hordoftoota keenya, isinitti illee eeranne hanga viidiyoo biraa gammachuudhaan walitti jechaanu har'a asumarra dhaabbanna. Obboleessa kiyya Khadiir seelee anaas obboleessa خلاص obboleessa kiyya. Ati خلاص. Anis badii sumatti خلاص خلاص خلاص. si balleessee. خلاص, akkasii daawwattoota hordoftoota kiyya, garaa isinis garaa irraa hin haxadhaa. Garumaa fitadhe wallaa dhuguma sanii. Yoon dongorees na gorfadhaa, yoon karaa sirrii jiraadhes na kumantii jala naa barreessaa. Arragaa isinitti illee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Wabarakaatuh.